Deema duuba naganate miti biyyiile nagaan gali biyya deebii yeroo mabuban adeemtu kan koo kan qabbana. Shama, salaamu alaikum. Alaikum salaam. Eessin jan? Jaafariin ja'ama. Jaafar, irra eessaa dhufte? Wahiitu na dhibe. Wanti si dhibe maali? Kaniin irraa qabadhu wallaale. Dantaa wadda wallaaltu waan namaa ni fuuta ati. Niin fuudha, niin fuudha. Akkas taanaan hattuu yoon sin jedhe aaratti hin qabdu? Itti aaran qaba. Akkas taanaan. Akkoo haadha teetii kottuu na gaafadhu. Ana baanta an beeksisan ittisa. Onna ajjeese kun. Beeka abbaa kee koo. Mata kee dhiifama gaafadhe. Hey Oromo, Hayi dirree dhawa. Dhaamsa kiyya kana share godhaati raajii biraan nagaa. Hayaa beera chuwan bantati. Isa maayikii Oroo jaalatu sana. Try. Ay dirree. Narratti tuqee. Beeksisan ajjeesa. Dhamaatu. Maalidha? Aboo waan fedhe kun maa jiran ta'e sobdu. Maaki, maaki, maakiin koo. Sa'aa ammaa tanarraa eegaltee maakii koo jechuu dhiisuu qabdaa. Kan jatas kubbaayyaa. Maayeen karaa tokko taate nama hedduu beeka. Qaanfadhu deemi magali. Maal taataniiti garuu? Waan nuti ta'an jiraachuu gaafadhu. Laal. Laal Raachuu. Si galeemi? Adabadhu. Raachuu qofa miti, anaafis galtee jirti. Nan jaalladhu. Siraa. Naaf hin galle. Aboo kufula deemu. Laanyus hin jan. Maqaa kee natti himii hin jee malee maaltu waan akkanaas qaba. Eenyu ati? Aboo kiyyuu isaan kanatti himis hin jee. Mu'aaz Mahammadii. Muwaaz keenya ani jechuun. Naaf gala. Naaf gala naaf. Hayaamee eegasii gale. Kan jechuu deema. Gubbaan haraami jechuun haraam. Antana jechuun deemuu jechuu deemu koomaandaraa. Maal tokko si qofachiise? Naa hubattan jeetii yaata. Hoo maal si hubanna? Anaa miti fira eessuma kiyyaa biyya hojii wal beeka. Ifoo odoo hidhaan seenne itti yaadi. Hoo coggarraa kisha. Hin baarin gaabba. Hojii sin jaa. Ayi ibsa. Sin faana bara ibsa. Yaa karamtaa dandara. Silkii malee waan gartu. Nagayaami. Nakkiyaa miti. Waan na ajaa'ibsiisa takkaan si hime. Waa xiqqinaan nagayee na gaafadhu. Ahlan, ahlan wa sahlan. Aawuk jedhama. Salaamtaan tanaa miti. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Irra hedduun nama afaan Ingiliffaa barachuu ni barbaada. An barachuun barbaadu numa deema. Har'aas dhufnee deebine. Takka lama miti qooda dabalee kan cabe irraanfachuu na didee gadhe garaa dadhabe akkam godhuree jamaaree tuufanii jibbaadhe sitti qabedheen dabalee. Qacamaa muree mana jaarsisaa qabiitii na dhungadhu ammaan taan dhungoo na barbaachisaa dhungoo qofaadhaa miti amma dhuusiree keessa naanniti maaloo yaa fungeetiyya mee dawaa kan keessa na naagiti salaalee jallii tabba ganda gaaddiseen tala gaaromsaa shamaan shiburree suni wayi garaa namaa akkam booressaa karaan dichi maal godhe Roobilaa qilleensa tukaachisa abbaa keenarraa kadhu yoo didee dhukkeen isa nyaachisa. Xuraawaan dhiqannaan hin baane jireenya dhala namaa jeequ cubbuudha. Argame harkaan hin qabamu, hojiinsaa nama waaqa diina gochuudha. Iddoon koon kute kan jedhu dhaloota ola deemaa baay'ee duguuge. Addaata akka dhiigaa diimessee mul'achuu kan tattaafatu safuu kee.